Eessa deemaa jirta? Tarkaanfiin kee eessa si geessaa jira? Mee taraa takka dhaabbadhu of gaafadhu. Imalli kee gama eessaati? Hedduun keenya eessa akka deemnu hin beeknu. Qilleensa bubbise hundaa wajjin bubbife. Balbala baname hunda seenna. Kan nu yaame hundaaf owwaanne. Yaabbii jireenyaa yaabbannee jiraachuun keenya beekamaadha. Gama eessa akka deemnu garuu hin beeknu. Fakkeenyi keenya akka fakkeenya doonii bahara keessa jiruuti. Kan kompaasii kallattii deemu isa agarsiisu hin qabne. Wanni guddaan eessa akka dhufne osoo hin tahin eessatti akka deemnuudha. Jireenyi galmaan malee jireenyaa miti. Mi'aa hin qabu. Jireenyi kan hiika qabaatu yoonii fi galmaan deemne qofa. Jireenya kanaaf shufeera yoo ta'uu baanne namni shufeera nuuf ta'uu waan hin hafne. Kuni akka ta'u immoo hin ayyamin. Hedduun keenya akka ofii osoo hin ta'in akka namaatiin jiraan. Kun immoo du'aan adda hin ta'u. Addunyaa kana irratti waa hundi kaayyoodhaan dhufe. Anaa fi atis addunyaa kanarraa tokko. Karooraan jiraachuun waan barbaachisaa osoo hin ta'in dirqama keenya. Karaa itti deemnu beekuun jireenya mi'eessa. Meel al takka haa si gaafadhu. Galmi itti gahuu feetu maali? Kaayyoon keetoo maali? Jireenya kana maaliif jiraatta? Gaaffii kanaaf deebii ifa ta'e qabaachuu dhabuun rakkoon. Rakkoo keessa jirra. Hedduu namaatiin baanaa beeka. Ammuma keessaa bahi. Galma qabaadhu. Mataa kee ol qabi. Of dura ilaali. Kan amma duraa barnoota siif haa ta'u. Jireenya kaayyoo hin qabne duwwaa jiraan. Garuu ammaas yeroon hin dabarre. Qalama fudhadhu. Kaayyoo sii fi addunyaa jijjiiruu danda'u sammuu keetiin guuti. Barreessi. Hin sodaatin ni dandeessa. Hangam guddatus sodaadhaan isa marsuun qaba. Sodaadhaan hin guutamin hangam guddatus ni dandeessa. Ni dandeessa. Hin danda'u of keessa haqi. Keessi kee cimaadha. Itti amani. Ilaalcha badaa keessaa bahi. Addunyaa jijjiiruu dandeessa. Yeroon dabre jettee ofitti hin himin ammuma jalqabe. Galma gahuu dandeessu barreessi. Onnee keetii qabadhu. Kufuu hin sodaatin. Dogongorrii akkuma jiru beeki. Nin dogongora jettee hin dhaabbatin jalqabe itti ni geessa.